Salaam alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftoota fi daawwattoota Adaamaatu jira? La, Caaltuutu. Maaliifi Caaltuutu piraankii dalaguuf deema jechuudha. Jalqaba waan dalagu dafee waan isinitti ibsaniif salaamata gaafadhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu kabajamtoota? Waan nyaanne? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftootaaf kabajamtoota keenya? Akkam jirtu isin jettu isinis bakka takka salaamata gaafadha akka dheeressin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota daawwattoota Caaltuu Tube yookaan Shaashee Tube. Caaltuu Tube wala. Yookaan Caaltuu gadhiisti yookaan Shaashee gadhiisti. Guyyaa har'aa mana keenyatti diraamaa dalaguuf wal qaxarree Bilqiis Caaltuu Hayaat fa'aa dhufnee jirra jechuudha. Diraamaa dalaguuf dhufnee jechuudha. Shaasheen abbaan manaa Caaltuu as hin jiru. Hajjiin. Inni hin jiru. Caaltuun osoo Caaltuulee diraamaa qabaa jettee si wajji dalagadha jettee nutti himte. Yeroo dhuftu piraankii qopheeffattee dhufte jechuudha. Piraankii jaarsarra darbuu deemti jechuudha. Miti? Piraankii irra dalagu maali? Hayaatii fi Shaasheetu Hajjiin hedduu walitti saahibummaa qaba jechuudha. Icciitii fa'aa wal beekanii. Nama amma wal baratee miti. Duraa wal beekanii. Turee wal barannee jira. Icciitii fa'aa waan adda addaa fa'aa waan wajjin haasayan. Tolchanii walitti dhiyaatan jechuudha. Walitti waan haasayaniif. Kanaaf amma yaadni Caaltuun qopheessite maali? Hayaatiin Shaashee Hajji piraankii gochuu deemti. Mana keenya bilbiltuu amti. Dhalaa wayii haarayata biyyarraa dhufte. Diqqoo isii. Diqqirruu isii diqqisuu jettiin miti. Diqqishuu isii durba lafaa kaate biyyarraa dhufteeti. Akkam goonaa namni biraa dabarsurra Yoo sii kanneen warra hin jirtu. Siif kennaati mee kootti yoo barbaadde jaartii lammataa godhattee fuuta. Yoo feete immoo dho'ifattee kaayatta. Akka feete goota. Akka feete gootati. Ee situ beeka. Dhalaa san namni biraa akka hin fudhannee keessattuu immoo ijoollee ganda keessaniiti biyya teessaniiti. YouTube irratti illee si argitee si beeyti kootti ittiin malaan. Haala sanii si beeyti kootti ittiin ni waamti jechuudha. Garuu kun jaarsa jaartii wal lolchiisu ta'a. Didaan hin ta'u jette Caaltuu didi. Caaltuun irra dalanu malee hin ooluu jette. Mucaan kun akka isaa tola jedhee dhufa. Yookaan mucattii san fuudhuuf dhufa yookaan immoo ijoollee ganda teessaniiti ta biyya teessaniiti jennaan yookaan abee fa'a ta'eetiin dhufuun ni mala. Kalaa Caaltuun immoo Irraa akkas kafaladdaa jetti warra kafaltu isii beeka. Yeroo dhufu Hayaati itti bilbila jechuudha. Bilbiltee asii waamti. Ajaa'iba bareeddii ittiin maal jettee xinuu sarpiraayisii goona yufaa jetteen yeroo inni alaa seenu ija faa hiitee dhungadhu jettee dhungachiisti. Dhungattu mana isin garsiisnu jennaan. Yookaan dhalaan alaa dhuftu sun eenyuun ta'in dhungachiisu deemu isin Caaltu mataatu ta biyyaa dhuftu. Biyyaa dhalaan biraatu homaatu dhufti Caaltu asuma dhokattee isuma laaluuf jechuudha. Maaliif malaan as waamuu barbaadde? Diraamaa isa wajji dalaguu deemti. Diraamaa dalaguuf feeti. Achumaan siistamaan as waamtee achumaan diraamaa itti hafuuf nu haa dalanuuf isa piraankii gochuu deemti jechuudha. Wanni fedhe waan badii haasee dhungatee mucattiillee dhungatee waan fedhe illee balleesse. Itti aaruu illee qabu balleessuu illee qabu. Situu waan kan fide jechuudha. Tole miti. Ragaa takka lama sadi nama sadi lakkaa'e. Nuti nunna Ana afuraffaa of lakkaa'e. jira. Piraankii kun hin ta'u san jennaan immoo garuu itti hajattee nutti hin teemi. Waan dirqama gooteef jecha. Yoo inni tole jedhee fiigaa dhufe waan biraatitti niyyatu hin qabdu tole. Yookaan inni amma fakkeenyaaf dhalaa wayii bareedduu wayii yookaan haara isa biyyaa dhufte fa'aa yoo arge ni fide ni kaayas. Maaliif? Dhaqee fide bakka osoo nama kootti fudhan jedhe ni fide. Maaliif na fayyade diraamaa fa'aa wajjin jireenyaa piraankii fa'aa adda addaa wajjin jireenya. Itti majaartii si'atti eegas hin fida. Inni illee yookaan deemee fidee ka'ee sitti himuu mala amalli isaa akkasii yookaan jalqabuma na bilbilee jedhee si bilbilee si bilbilee illee dhaqee fuudhee taanati. Yoo si bilbilee nuun akka dhungatu goona. Sima dhungata jechuudha. Yoo sitti bilbilu immoo akka dhungatu hin goonu yookaan si dhungatu illee adiidha garuu akkasiiti. Ni ilaallaa haga hordoftoota daawwattoota keenya amma bilbiluuf deema bilbila asitti. Ittiin bilbilaa. Itti bilbileetiin eessa jirta? Hanga dhumaan waliin tura itti bilbilaa ni dhufa. Yookaan dhufa yookaan natti hin tole yoo natti hin tole guyyaa bira goona. Yoo natti tolaan ni dhufa jedhe immoo har'uma irra goona jechuudha. Hajii. Bilbila. Laawur godhu dhageessa. Yoo dhageessan akkanis. Alo, assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Kam Haji? Akkam jirtu Hayat? Fayyaa jirta? Nagaa keeti. Alhamdulillah. Eessa jirtu? Anuma bakka hojii takka jira. Bakka hojii jirta? Bakka hojii jira. Kanaas wayii siin barbaadeeti amma dalagu jirta moo boqonnaa jirta misaa kana? Nama garuu dalaga marraa jiraati yoo haajaa daluu taate maalidha irra taate nama nakkoo na taate. Lakki lakki naguma micoota akkaatutu biyyarraa dhufe beektaa? Dhugamu haaraya. Haaree haaree amma dhufte micoo silaa garte. Bareedduu. Way akkami siima jetteeti kaamicoo xiqqishoo tana laal qacceessin jeetan. Ni bareeddi. Ayyaa aboo jaartite achi taa jettii diibi. Dhugaamu. Dhugaa dhugaa. Adam nama tokkotti illee dubbatini anamma eeyyama kadhee baate. Nama tokkotti dubbatini eeyyama kadhee bakka dalagaatti yoo namichi na eeyyama gaafadhee sun dhufaa nama tokkotti osoo nama tokkotti dubbatini wala abdii bakka illee hin dabalin. Nam takkatti illeen himu amma ani mana Seediin jira. Seedillee hin jiru beektaa jaartii isaa gaggeessuu kutee bakka biratti. Hin jiru. Diraamaa deemna jeetiin bira dhufee achumaanis micoo sana fideef hojii akka ta'e gartuuf. Ani micoon jiru mana Seediin jiree. Ati laal akkuma hariifa kootu akka namni sirratti hin beekne. Ilaal micoo tana wallahi namaan kannuufi wallaalee sin jee micoo xiqqishoo tana qaccee tanaa sin jee eenyuufi kannaanii wallaalee. Barani waan si beekuuf siin malee mijaa'u jeetiin baritti yaadatti haqa sammuun keetuun shirna jettutti. Haa ni dhagaa maal eessa qotte isa? Ni dhagaa. Saniifuu amma laal hin turin carraan bareedaa kun sin dabrin laal akka hariiba kootu mush akka nama laaluu dhufutti illee hin fakkaatin laal akka hariiba kootu. Taaksii miti motora qabadhu kootu taaksii naa qabatta zahmaa tana keessatti jechiin dhiida. Hayyee hayyee xiqqoo dabi hoo. Hayyee hayyee hayyee. Hayyee dhageetti. Garuu dhaadhi Aaruun dhiira qabu. hundaa tokkana. Asla dhiira hundaa tokkana. Laa hunduu akkasii miti. Laa wallahi hunduu akkasii miti laa. Dhiirtiin Nama fadha nama fadha. xiqqishoo jennaan Laa, laa, laa. waraatan khalaas. Isaa Inni yookaan amma xiqqishuu jennaan wallahi waan niyyate yookaan inni fideet amma yookaan diraamaa fa'aaf maaliif fa'aaf beeki. Dhageete waan takka aaruun qabdu waan takka inni jechuun qabdu. Piraankiin kun nuti haafuun fedhu. Dhageete waan takka aaruun qabdu piraankiin kun nuti haafu. Hin feene dafee jennaan. Duraanuu tasuma jenna kaasiitu abadan irra direedamne jetteeni. Haasaa gara direedna akkana mi'eessinee sukkaratti goone. Caaltu maal? Baas tosta jirta. Dhuga dhuga jaarsa keessi malee hin jaalatu laakiin hoggu dhufe laalla. Wanni jennaan. Tamaam osoo caaltuun argin dura caaltuuleen akka dhageenye dubbii nu gaafata. Dubartii maaliif feetan fuuta jettaan. Sarpiraayis godhaati dura osoo bareedumsi siin laahin dura ija siinetiin wanni jennaan jettaan. Dhaaba ija itoo seensista. Akka jedhamte mucattii fuudhuu feetan maaliif feetan jennaan. Si galee? Anaa gaafadha. Gaafattee kaateet waan naasoo caaltuun garuu dhaga'uu hin qabdu. Waan badii haasa'uu ni mala. Caaltuu ni keessan eeyyee. Nu viidiyoo ni marra yoo inni waan badii haasa'e irraa viidiyoo dilee goona akka jarru danda'u. Si galee? Yalla hordoftoota daawwattoota keenya hanga dhumaan waliin tura yookaan daqiiqaa 30 yookaan daqiiqaa 20 tura sa'aatiin dhufetti waliin dachaana. Nagaatti. Ciao. Hajji ta'uu dhabu dhadhaamuu jira jalaa bannaa ani dhokadha. Ati gulaa irraa bani gulaa irraa bani. Dhaaboo dhaaboo. Ati gulaa irraa bani. Ati asitti ta'i. Kootu eessa gadi? Sitti ta'i. Dhokadhu siin jeema. Kameratu gara akkasitti. Eenyu? Hajjidha. Seenaa. Assalamu alaikum. Alaikum salaam. Mucaan hime. Hai mucaan mee dura guddaa akka hojii haasofna. Wi an isi ilaalu jecha dalagaa bar namicha bar eeyyama gaafadhee dhufeemi. Hai akkasuma dhaabbadhu achi. Maali? Dura ijaarsi hidhee deemsa booda mucaa sana si galu. Dhugaa na subaartan mucaan ni. Laa dhugaa dhugaa dhugaa. Dhugaa moo? Akkas akka jibeen. Maal nu hojii daree maal? Kun meeqa? Kun arbitti jiru. Hayyee. Dura gaafii si gaafadha. Mucayyoo maaliif barbaadde naa himee? Inni fuudhuu feete moo jaalallee godhachuu feete moo akkam godhuuf akkam akka kana jarjartee dhufte? Laa dhugaa mucaawwan barbaadee fuudhuuf illee miti jaalallee illee godhachuuf sun taane caaltuu kophaa mana keessa jirti beektaa? Diraamaa hojii dalaguudhaaf caaltuu wajjin diraamaa wajjin dalagee barbaade malee waan biraatiif miti. Diraamaa bichaa moo? Diraamaa barbaade malee. Kan fuudhaallee immoo caaltuu gaafadhee yeroo caaltuun naa eeyyamte fuudhuu danda'a malee amma garuu yaada akkasii qabu. Hayyee akkas ta'an daabuloo akka hin sosso'in garuu yeroo mucoon si cinaa jirti dura dhungadhu haa dhungattu malee agartu. Laa dhungadhu akkamitti dhungadhu? Osoo argina akkamitti dhungachuun akkamitti hin danda'a? Ni fuuta sa? Ni fuutaani? Mucayyoo? La caaltuun na eeyyamtu malee fuudhaan yoo fuudhellee caaltuu eeyyama qaba. Caaltuu malee fuuta? Akkami fuudhamee yoo. Hayyee kalaas amma hayyee dhungadhu. Laa dhugaa dhungadhu dhiifama na godha. Mucoo ajaa'iba sila agarte mucayyoon ajaa'iba bareeddi boombi dhoosni sin jee. Tole yoo ka dhungadhu illee narraa bana laalee ka dhungadha malee akkana. Laaki mucoo yoo fuutee diraamaan ta'e kuma meeqaan si ilaalamti sin jee binnaa bareedina si innaa xiqqeenye si innaa bashaasummaa si ajaa'iba sin jee. Mee dhungadhu harkumaan qabadhe ilaaluu eessi. Harkaree qabaddaa hayyee hayyee dura dhungadhu haa. Eessi jetti dhungaa rabbi. Maashaallah harka waan bareedu fakkaatti yoo. Ee. Mucoo maa hin qaqqaafachiisa haa qaqqaafattee mucoo. Haa dhageetta. Dhugamummee takkitti na qaba. Maal ammoo dhiira dhungachuu danda'a. Mii. Laa hayyoota jira. Seet gabbee jira. Hayyaa amma si garsiisna. Mufaajaa guutuu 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 takka si godhatu hundi keenya. Inshaalla mucoon haasi bareeddu. Rabbis tiyaa bareechu. Amiin ji. Amiin yaa Allah amiin yaa Rabbi. Inoo mucoon bareeddu sana kaajee bareeddi. La wallahi lazim la ansa akkas hin jenne ambar yeroo sanuu barri fuudhu jedhaarani. Wallahi lazim wallahi. Gana mucayyoon bareeddi jettaani. La wallahi an fuudhuufi miti bara yeroo sanuu caaltuun wajjin diraama dalagee malee wallahi fuudhaaf miti wallahi lazim. Yoo ayyaa atillee waan akkana eegaltee. Maal eegale maal eegale tana kan mucoon bareeddi. Barsiisa wala jedhee barree telefoonni kan kee cufaadha bara. Cufaadha. Dhugaa rabbi yoo koree ilaalu cufaadha. Hayat atillee waan akkana eegaltee. Inoo tana kan mucoon bareeddi. Biraanki nara dalagu jirtanii misi. Biraanki maal sirriitti dalagu jirra. Kaameraa isi. Mee kaameraan mee kaameraan mee laatee garta kaameraan mee. Cabsin mee. Akkami cabsin akkami waan akkanarra dalatanii. Inoo kan mucoon tana mucoon bareeddu. Jecha feegee dhufte akka. Laa mucaa ofii akkuma isin jedha kana barre sii dabaluuf taana kaameraanis jira. Hayat waan akkanarra dalagu Mucayyoo dawaluu yaadachuu qabdee. Dhiifama haalli fayyummaa hin dhaadhe. Laala dhugaa dhiifamni akkana jiru akkam. Caaltu piraank sirratti dalagee maal si dhaga'e? Dhiifamni akkana eebbiga eebbi. Maaltu si dhaga'ame amma? Bunni dhagame jechuun na aarsan gabaa osoo anuma fakkeenyaaf hoggusa caaltuu jechuun waan biraa dubbadhe amma anaaf caaltuu wal lolle wanni akkana akkamiin namarra dalagama maal eebbiin Caaltu asirratti dalage. Irratti dalagu malee ooluu. Sirraa kafaladheette caaltu. Narraa haa kafaladhe. Hin kakatte dura ni kakatte yoo waan fedhe balleesse osoo dhalaa sanuu dhungate wal lolle itti kakatte. La dhungatee akkam osoo waan baraase osoo mee akkam na godhu deessina eebbii. Caaltu dura kakate osoo dhungatee iyyuu hin kakadhe itti wal lollu isaan akkas jettee miti. Akkasii? Kakattee amma itti aarte moo aarte? Waan inni fiigee dhufe hin aarte? Maa aartare? Hin aaru hin jenne? Hin aaru itti Xiqqoo yeroo dubara jennaan fiigee dhufu xiqqoo na aarse. Baay'ee sitti haa tolu akkasiiti. Waa hundaafuu anillee waan badaan dhufne rabbi na baasuudhaaf waan badaan jenneeni kanaafuu garuu yaadni keessan baay'ee badaadha an garuu rabbi na baasee jira kanaafuu. Isin silaa maal isin dhaga'ame? Ani hedduu sodaadheetiin jira wal lolan jeetiin hedduu sodaan takkaan na seene waan hin dubbadhee hin beeku an akkumaan ta'ee hin beeku isaanumaa walirraa eegu jira malee ani akkasitti wallaa hedduu niin gaddean. Ati hoo koofii? Yalla. Ashaqoolii. Ani wal fixan jeetii ilaala akkana waliin marmeetti taa'u jira. Wal fidne eega yuutubara taatan booda eega piraankii dareedan waan fedhe uumame. Sammuu keessa bal'istanii aduu qabda. Hayaat anaafatti walamanuun hafee jira jechuudha. Osoo wanni feete galte anaawota sin ama dhugaa rabbi sin jedha. Sikhi jibee yaadii Caaltuu agarra si boochisaa irraa kafalatte gammadeerra. Ani baay'ee. Piraankii ajaa'iba irra dareede. Gammade. Gammaddee walii gadditammaati. Gammaddee. Hordoftoota daawwattoota Caaltuu Tuuba subscribe share like godhaa fi Caaltuun irraa kafalte kan yeroo hundi inni boochisaa oolu miti.